ummanni keenya Itoophiyaa diiguun gonkumaa akka hin danda'amne dirqama qabu agarsiisee jira. Dimokiraatessuudhaan ala diiguun akka hin danda'amne ifatti ummanni keenya filannoo kana mirkaneessee jira. Paartii keenyaaf immoo carraa kenneefii jira. Carraa waan afur ittiin kara fuulduraatti ittiin qajeelchu ummanni keenya kenneefii jira. Tokkoffaaf inni duraa injifannoowwan fi hojiiwwan gaggaarii waggoottan darban jalqabe cimsee akka itti fufsiisu, muuxannoowwan argate caalmatti akka lafa qabsiisu, fayyadamummaa uummata keenyaa caalmatti akka cimsu karaa saaqeefii jira. Sabni kun sadarkaa barbaadamutti karaa isa fayyadamaa goosisu hojiiwwan inisheetivoota yaadama ida'amurraa maddan lafa qabataa jiran kun akka sirritti deeman gochuudhaaf kan carraa tokko kenne jechaadha. Carraa kun kan kenname tokkoffaan kana. Kan lammataa waggoottan darban hanqinaalee jiran rakkoolee jiran akka hiikamaniif. Hanqina sadarkaa adda addaatti jiru. Akka hiikamu. Rakkooleen bu'uura misoomaa ariitiidhaan akka hiikaman. Fayyadamummaan uummata keenyaa caalmatti akka dabalu. Gochuu irratti kallattiifa ta'e kaa'ee jira uummanni keenya. Rakkoon naamusaa jiru hoggansa keenya afaan ol qabatee hojjetaa mootummaa afaan ol qabatee jiru akka hiikamu. Hanqinaaleen kun akka sirratan kallattiifa ta'e kaa'ee jira uummanni keenya. Waggoottan fakkeenyaaf hogguma bara kana oo fudhanne rakkoo naamusaatiin namoota yakka adda addaa yakka malaamaltummaa hojjetan 3,800 ol mootummaan naannoo keenyaa tarkaanfii fudhateera. Kun garuu gahaa miti. Kun cimee akka itti fufu. So cabiinsa kana keessatti naamusa afaan ol qabatee jiru akka sirreessinu kallattiifa ta'e kaa'ee jira uummanni keenya. Sadaffaa qormaatilee akka hiiknu. Qormaata qaala'insa jireenyaa, qormaata hojii dhabdummaa, qormaata tajaajila afaan ol qabatee jiru. Qormaatota akka barbaannetti akka hin deemne kan nu godhaa jiran, nu sakaalaa jiran. Uummanni keenya akka hafuuran galfanne dhimmoota godhaa jiran akka sirreessinu uummanni keenya ifatti kallattii kaa'ee jira.